Kun sagale Amerikaati. Sagaleen Amerikaa sanbataaf dilbata galgala keessaa saalama walakkaa jalqabee aga saasadiitti meetir baandii 22-25-31 irratti Washington DC irraa sagantaa Afaan Oromoo saatalaayitii irratti tamsaasu kanarraa amma jalqaba. Akkam ooltan hordoftoota keenya jaallatamuu sagantaa keenya irraa keessatti gabaasaaleef qophiilee torban dabre kana keessa tamsaasaman keessaa kanneen filanne irra deebiinsin dhageessisuudhaaf qindeeffannee jirra. Kan sin keessumsiisu namoo daandiiti aga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtaniin sin afeera. Qophii keenya akka duraatti dabarru. Godinaa Booranaatti roobni marroo lama yeroo roobuu dhabuurraa kan ka'e looniif horiin kaduwaa jiran ta'uu jiraattonni dubbatanii jiru. Akka jiraattonni kun jedhanitti rakkoon kun eega jalqabe baatii tokko yoo ta'u loon kumaan lakkaa'aman horsiisee bultoota jala du'aa jiru. Waajirri qabeenyaa beeladaa Godinaa Booranaas rakkoon kun jiraachuu hime aga yoonaa loon Booranaa 4,000 ol du'u mirkaneesse. Galmoo daawwittuu Adaamaarraa Wixatta Dabre gabaasaa kana nuuf erge. Ukaaroo Booruu jiraataa Godina Booranaa aanaa Hareerooti. Waqtii roobaa lamaaf bokkaan Booranatti roobuu dhabuurraa kanaaf bonni loon hedduu ajjeesaa jiraachuu hima. Haali rooba immoo dabree waqti tokkotti bise lama waaqiin rooba sa'aatii agayyaatii fi sa'aatii bitotteessa kan bokkaa argannaa ammas nuyyuu akka bakka hunda akka barbaadanetti nama guyyaan ni darbee darbettiin wal gulaa bonilleen dheeratiin jira horiin har'aayyuu sa'aatii har'aatti horiin Boorana du'aa jira hongeen baay'ee miidhagsiin jechuudha. Godin Boorana naannoo cufanyuu keessumaa jira hongeen egaa waqti wali. Haali qilleensa waliin fakkaata. Haali qilleensa baay'ee gogaadha. Lafti gammoojjiidha. Horiin baay'ee miidhamettiin huqqatee marri hin jiru. Aduun ofirri baati. Bishaan akka barbaadanitti argachuu hin danda'u. Kanaafuu horiif namni baay'ee sadarkaa jajjabar jira. Baay'ee soda guddoo qabna. Akka Ukaaroo jedhutti fakkeenyaaf Hareeroo bakka inni jiraatu qofaatti loon dhibbaa ol du'aniiru. Waan kanaafis qaami uummataaf tumsee hin jiru jedha jiraataan kun. Dr. Qaasim Guyyoo itti gaafatamaa waajjira qabeenya beeladaa kan Godina Booranaati. Roobni waqtii lama karoobuu malee hafuun isaa rakkoo kanaaf ka'umsaa jedhan. Dabalaniis haga yoonaa loon kumni 4 ol ji'a tokko gidduutti bona kanaan nyaataa fi bisaan dhabuudhaan du'aniiru jedhu. Amma horiin dootii horii baay'ee keessa mul'ataa jirtu. Inni tokkoffaan aanaa tantalleeti. Aanaa tantallee horii nagamaa lubbuun du'e jedhameetiin gabaafamaa jiru. Walumaa galatti 1486 itti aansee ammoo aanaa dillooti. Aanaa dillooleen akkasuma horiin 992 hangamaatti du'ee jira. Itti aanee aanaa mi'ooti horiin 496 akkasuma du'eetiin jira. Itti aansuudhaan ammoo aanaa Hareerooti horiin 290 du'ee jira. Itti aansee ammoo aanaa Guchiiti horiin 216 du'ee jira. Itti aansee aanaa Yaabeloo akkasuma gandoota 2-3 keessatti horiin 418 du'eetiin jira. Akka Godin Booranaa tootaal ammaan kana lakkoofsi horii du'ee horii 4,164 baay'inni abbaa waraanaa 1,916 irraa horii naganaa du'ee jira jechuudha. Horii qofaa miti horiin ammaan tan kaafamaa jiru. Gaafa deeggartiyyoo hin jiraatiin yookaan ammoo bokkaayyoo hin roobiin. Kan lubbuun isaanii ba'uuf deemu horiin kaasan yoo laallu yeroo kanatti horiin 1,998 abbaa warraa 3,259 irraa horiin kunniin humna namaatiin kaafamaa jira jechaadha. Dr. Qaasim dabalanii ji'aan dura ejensii qabeenya beeladaa Oromiyaa irraa gargaarsa gaafanne haga yoonaa deebii eegaa jirraa jedhan yoo dubbatan. Deebiin gargaarsaa turuunis rakkoo kana itti caalchiseera jedhu. Aablii Bankabade hoogganaa biiroo sodaa fi ittisa balaa Godina Booranaati. Beelada yaa'uu akka godinaatti beelada gara miliyoon 6 qabna kan hundayyuu hin dandeenyu. Keessaaf illee horiiwwan loon hawwichi ta'an qotiyyoo ta'an pirodaaktiiv laayif istook jedhanii jira.
ini sam persenti kurang beraru fi nanon budget ramade marak wakili juru bita kegiasa jira sandawala tanamu ini jo asyik jatulle gurumesine anashani fi marak welada busa fi jira ini le bakunda walinga wata ugaru angkini budget akum jiru kaya hari bandane ini jo uang keran ugaru bandan adam basne anashani fi margi sene jira anale ragada fanisi sarakana noti bitang gefama fajira ni yo baba khisati indu fenna yana Dr. Amina Abdurrahman tigafatam tu agency ka benye bele dawru miati wa jirsani wa amboro netimudu tajiru kana kuba kaba ajiru bajani moti kaveli motu mananno romia mutete ya tabela da kambitu kabu kan murtahi addat nu kwakabiza ahma bitamo tumati emergency alisi wantau procedure yoki hojmata bitamo tumata na ke sadarbu qaba sana qofamiti akabiye kenya shuwali galatin be kama margi gosanya kabela da kesa ifa kamtuta abela da kesa tunge da wajinin wal qabati ni da wajinin sajeru ijo ogumatin gosti margalle margille edoni migiru addababu qaba koreta menuti itide makan juru ta usati dibu kana de binken ni naitu Dr. Amina bitta marga kuni guyota murasa ke satta akagola ba moerani turti torbani ke satti orsi sabul tota berani ga jichan VOA manageran gaba sagale America galmudoit adama Magala guddo Libya Tripoli kesa kajiru manaida mabani jaramu kesa to karkaye godanto na chikesa miliku udavya dan jechuran yoti kata godanto ni jajefamu jarmean godanto taka sadarka dunya ukan IOM gabase jira. Kanini da kesa jiran kesa Libya ega sente waggashan tau kadubba tufi daima shefe abba warrashe walin amte kajir tuhati toko ega kabamte guyator batawu imte jirti. Hala manet asana kesa jiru kipta sadabre akana jechur anjal nefipsite. Ularu kutani itu mana betul, jangan itu mana makita itu sesiannya cuma nuga umat lewan tak lewan kalau lewan kalau pun nuga ini tu. Idom kan ini jiran kan mereka tahu. Tentu dah kan, tu golfa tu kuke segaran yang mesti doa free oni, mesti bersihan itu nak kau tu dendengan ular. Umat sedih, kan orang kesin tak. Orang itu berarti macam mau jinin ini am tani jur tu jatuh. Amma gahala mana hidak kesa jurtu kanat tuan te akkan si ada suaka ada tokot main. Ya, ini katim tidak cerita jengka cuci jera. Abdurrahman Abdul Qadir godina gujira barakuma lamaf kudashan Libya ga sene bod namota seran ala namade debisani mallak agafata me basu wanin dandenye vjech wagafuri fidame sana boda dandi magala Tripoli ratti fidani nugatanjeda ida tor bandar be kase gagge famajuru kan ilale nimmo gafatame akasjed oduman kun duketini Afrika kesa tarbun barabadu jadi mantaka wa yichi jira gargarishin jirama achiti nami kina wa yata salasabla min kamu yu achiti argama mantaka san kesa baza jide nama hitu jambarane mana tokoti nama gara Ethiopia fi Somale Sudan walitrarani gara nama kuma kutokoti ni hitani kasanga bazan damu kuma shani jolli kina yu achiti jira nitigafano nama kuma kutoko olika nitru nanjira gara nachiti kesa jolli dubisatura ni yorosani salasina fi bakate yishura manu maradema ni aljera ni kabani
manarade mani tumani yo activity dukasa sti dukasa kan dukasa ngejira kan gafa mana hida bontun torbe to kobi buya to kanandema gafa juma torbe ke deban jollen wali gante yata jijani mana capsani unna dabalatani akasati mana capsani kararra bakatan duro kararra bakatan sen namotan jijani jirani isana moja gabatan jollen ammo wor mushtashfa ke se dedele to ko to ko jirati jollen abasha sudani jirani no brada ka bina mosodde mi jaga ejira baye ti jira jira no information no rajetan enyu dakani namota hit aje saju polisi ta biya kara wor milishia ti jira no wor polisi nanno kana kan e guje chuda aba bakatto ta biratti gal moftani turtani sin wor makasta ajirtan kun albarakumala ma kudani sagal gafa du ferran galmae jollen barakumala ma kudani sagge maka itopia ti galmote biye ke sanaya kabdi gara biye ke sani gala dun jira turte yennin magalan namonni kun ke satti damani jira makana daime magala abselim jidamti kun dammo inzara jidam traboli geza inni jollen chasi debade dammo wode shar jidam dondi sa trabolu magana geza godantota hala mana hida kesa juru morman ajjefamu jimata darbe kabala lefate jarmayan godantota dunya iokan IOM kun tarkam fi hikato ko hinqamne jechu mormejira ajjechan kun itun jalqaba mendur dubartota dibasa difshantami jaafi daimman dibato ko fafurtami afur dabalate godantonni kuma sadif dibba afur mana hida mabani jedamu kesatti damani turan kajedu IOM heddun sani torbandarbe nanno gergaresh jedamu kesa seran alaqaba mani hida manjeda waltale godantonni ittidaman kesatti humna hamma bae gergaramu visana boda hokkara kaun namni duun mana hida libya kesatti baratamaada jedan wajira IOM libya jiru fitgafatama kataan federico soda hojjetonni kenya hala umame argan akajedan itti jedan godantonni madaan lafarratti kufani galana diga kesa ceesu akka kanaan lubbuun nama darbu akkaan gaddisiisaadha jedhan sodaan yeroo hokkarri ammaa ka'e baqattoonni hedduun miliquuf yaalan sana doktora tokkoo fi narsii tokkootu kanneen IOM fi hojjetan jarreen hidhaman gargaaruuf mana hidhaa keessa turan baqattoota madaan afur gara kilinika dhuunfaatti 11 immoo hospitaala naannootti geessan wallaansa tattamaa gargatanii booda mana hidhaa mabaanitti deebifamuu isaanii dubbatan aangoonni liibiyaa humna guddaa gargaaramuu fi seeraan ala hidhuu kana dhaabsisanii godaantota kana achi akka ba'aniif balaliin xayyaaraa akkatti fufuuf IOM gaafatee jira dhiirotaaf dubartoota ijoollee waliigalaan 10,000 ta'an haala gaddisiisaa mana hidhaa keessaa gargaarsa daangeffamaa qabuu fi yeroo baay'ee hojjetoota gargaarsaa hin seensisne keessatti qabamanii jiruu jedha IOM humnootiin nageenyaa kan liibiyaa torban darbe godaantoota baqattootaa fi kanneen dahannaa siyaasaa gaafataa jiran 5,000 hidhee jedha gabaasni ba'e biyya yeroo dheeraaf nagaa xiqqoo qabaataa turte liibiyaa keessatti baqattoonni yeroo mara hokkaraaf saaxilamu ka jedhu dhaabni baqattootaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNHCR hedduun mana hidhaa namni keessatti tuucha'ee fi qulqullinni isaa hin eegamne keessatti hidhamuu jedha gareen mirga dhala namaaf falmu Amnesty International hidhaa keessatti immoo dararaaf humnaan gudeeddiin irratti gaggeeffamaa jedhee jira. Ejensiin sadarkaa liqaa deebisuu biyyootaaf qabxii kennu kan Standard & Poor jedhamuudhaan beekamu gabaasaa gaafa fulbaana 24,211 qabatee ba'een Itoophiyaan biyya liqaa irra jiru deebisuu dadhabde jechuudhaan qabxii ishee B- irraa gara CCC+tti garbusee jira. Dhimma kan irratti gabaasaan keenya mitikuu fiqaadu ogeessa dinagdee fi Baankii Internaashinaalii Bunaatti hoogganaa tajaajila korporeetii kataan Obbo Mulluna Ayyaalow akkasumas Kuwait Institute of Scientific Research dhaabbata jedhamutti qorataa dinagdee kataan Dr. Ayyale Galaan dubbise qophii roobii dabre qindeessee ture kana dhageenyu. Ejensiin sadarkaa liqaa deebisuu biyyoota addunyaaf sadarkaa baasu Standard & Poor jedhamuun beekamu ibsa baaseen Itoophiyaan biyyoota liqaa irra jiru deebisuu hin dandeenye jechuun sadarkaa ishee kan duraa B- irraa gara CCC+tti gadi fideera. Akka sababaattis waraana ji'oota 11 lakkoofsisaa jiruun lammiileen hedduun qe'ee isaaniirra buqqa'uu fi beelaaf saaxilamuun ilaalcha keessa galeera jedha ejensichi. Ogeessa diinagdee fi Baankii Internaashinaalii Bunnaatti hoogganaa tajaajila korporeetii kan ta'an Obbo Mulluna Ayyaalow
baasni agensiin sadarkaa kennuu dhimma liqaa Itoophiyaa irratti baase akka jiru himuun dhugummaan isaa garuu baay'ee shakkisiisaa ta'uu himu. Inni murteessa amantaan. Reetingiin ejensii kun dhugaadha. Sadarkaa Itoophiyaa gadi buuseera. Garuu yeroo baay'ee amanummaan isaaniis gaaffii keessa kan galuudha. Akka fakkeenyaatti akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2018 Ameerikaatti baankiiwwan kufanii turan kanneen akka baankii Faanimaay liqaa manneenii kennuun kan beekamu Meeriliinch Leeman Biraazers baankii fa'aa kufuuf yeroo ji'a tokko isaan hafetti ejensiin kun sadarkaa A kenneefii ture. Dr. Ayyale Galan, ogeessa diinagdee fi biyya Kuweetitti qorataa diinagdee Instituutii Qorannoo Saayinsii Kuweet kan ta'an gama isaaniin haala qabatamaa amma Itoophiyaan keessa jirtuun sadarkaan Itoophiyaaf kenname hinumaayyuu ilaalchatu taasifameef jedhu. Wanti taa'aa jiru kaayyaala kan gadhuusisuu jira. Garuu gadi buufnee maddeen maduqaniiti ilaalaa jiru kanan jedhu tokkoon qabatu. Otoo dhuma waraanni kun ta'uu baate. Otoo dhuma siyaasni kun ilaaqamuu baate jireenyaan Itoophiyaa rakkina keessa seenuunsa waan hin oollee waanuma badaa deemu itti hammeesse rakkina mara. Itti dabaluunis dhiibbaawwan diinagdee Itoophiyaa irratti dhufaa jiran kana kan fidan rakkoo diinagdee qofaadha jennee fudhachuu hin dandeenyu dhimmi siyaasaa dhibee isa biraa ta'uu simu Dr. Ayyale. Wanti kun tiyoori kolomsii duwwaa miti ijoo poolitiikii of keessaa qaba dippiloomaayis of keessaa qaba waan jaruu of keessaa tammatee jira. So ennaa gireedii kana baasanii kana hundaa ilaalanii. Karaa dippiloomaasii jenne karaa rakkoo fiduutiin yoo ilaalama yoo ta'an fakkeenyaaf wanta investiin jedhe kuni ajjochaa dippiloomaasii fi ajjochaa biyyoota sooromanii westi kanaa USA dabalatee of keessaa hin qabu jechuu hin danda'u. Maalifin normaalii IMF keessumattuu duraan 2.9 biliyoonii framework of argument dalagaame principle hundum fudhatame booda horii gadi dhiibbe jechuun very unusual. Sadarkaa amma Itoophiyaaf kenname kana ilaalchisuun karaa iftoomina qabuun hooggantoonni biyyattii ejensii sadarkaa biyyoota baasu kanatti dhiyaachuun ibsuu danda'uu qabu jedhu Obbo Mulluneen. Madaallii kenname kana sirreessuuf furmaata ta'uu kan danda'u qabxiiwwan madaallii kanaaf ulaagaa ta'anii kanarratti aangawoonni mootummaa Itoophiyaa gadi ta'anii dhaabbata sadarkaa baase kanaa waliin dubbachuu qabu. Qabxiiwwan isaan tokko tokkoon ka'an irrattis sababa dhiyeessuun sodaa ta'uu dhiisuu isaanii ibsuu danda'uu qabu. Kunis egeree diinagdee Itoophiyaaf murteessaa ta'uu yommuu ibsan Obbo Mulluneen. Akkas jedhu. Biddeen lamaanis yeteeshaale gireedii halluu ikoonoomii. Liqaa argachuuf qabxii fooyya'aa kan qabu carraa fooyya'aa qabaata. Kana malees investimentii biyya alaa harkisuufis. Mootummaa haaraa amma Itoophiyaatti hundaa'eef dhimmi liqaa biyyoota guddatanii irraa argachuu kun qormaata hin ta'u jedhamanii kan gaafataman Dr. Ayyale Galaan dhibeen diinagdee Itoophiyaa waggoota hedduu kan lakkoofsedha. Innis osoo daandii siyaasaa biyyattii hin sirreessin diinagdee sirreessina jechuun waan hin danda'amne yaaluudha jechuun ibsu. Immediately iftoominaan dinagdeen Itoophiyaa rakkina keessa akka turee fi ammas akka jiru sabas amansiisanii ofiis amansiisanii addunyaa amansiisu lammata dippiloomaasii fi siyaasa atattaman dinagdee amma walgahiin mootummaan haaraan uumame kuni dinagdee irraa calqabnaa jedhu jedhu. Noo dinagdee irraa himiti kan calqabamu qabu yes dinagdeen turuu hin danda'u garuu kan calqabamu qabu siyaasa isa biyya laatee jiru kana karaa qabsiisudha. Siyaasni karaa qabatee waliigalteen uramee namni hundumtuu hormaansa gadi bu'ee fi tasgabbaa'e dinagdeen achumaan itti fufa. Isa immoo saffisiisuudhaaf addunyaa faana walii galuu barbaachisa. Baasiin mootummaa seeraan yoo hoogganame rakkoo dinagdee Itoophiyaa yeroo ammaa mul'achaa jiru sirreessuun ni danda'ama kan jedhan immoo Obbo Mulluneen. Ayyaalawu. Mahoon yaallabbatu mindin na'u yemengista aangu abiru. Wanti ta'uu qabu maalinni birriin mootummaa tokkittiin eessarra ooluu qabdi jedhamee yommuu murtaa'u of eeggannoo cimaa barbaada. Baasii mootummaa seeraan bulchuu dandeenyaan oomishaa fi oomishtummaa dabaluu ni danda'ama. Oomishaa fi oomishtummaa yoo dabale ammoo carraa hojii uumuu danda'a. Akkasumas qaala'insi jireenyaa fooyyessuun ni danda'ama jedhee yaada. Dhimma kanarratti qaama mootummaarraa yaada fudhachuuf yaaliin taasise naaf milkaa'uu hin dandeenye gara fuulduraatti qabannee. Kan dhiyaannu ta'a gabaasa sagalee Ameerikaaf Finfinnee irraa Mitikuu Fiqaadu. Godinaa Wallagga Bahaa aanaa kiiramuu Gandeen Haroo Addis Alem shakkee guddinaaf lalistuu Somboo jedhaman keessatti humnoonni hidhatan aleerraa raawwataniin manneen jireenyaa gubachuu fi lubbuun nama baduu jiraattonni dubbatanii jiru. Jiraattonni kun yeroo ammaa ganda keenya gad lakkisne magaalaa kiiramuutti baqannee jira jedhu.
Ogganaan biroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbaayiluu addunyaa deebii gama mootummaatiin kennaniin walitti bu'insi kun ka jalqabame gareen oneekshanii ittiin jedhanii fi waraana bilisummaa Oromoo jedhee of waamu jiraattota eega ajjeesee booda jedhanii finxaaleeyyiin amaaraa sirna dhabeeyyiin kanneen bosona keessa jiranis jiraattota ajjeesanii jiru jedhan. Oromoonni 11 dhalattoonni amaaraa fuudhaaleellaa kanaan du'ullee dubbatanii jiru. Sababaa kanaan abboota warraa 1967 qe'ee isaaniirraa godhane jechuun dubbatanii amma humnoonni nageenyaa naannoo sanatti waan bobba'aniif jecha haalli jiru tasgabbaa'eeraa jedhan kamisa dabre tujubeetu gabaase. Naannoo Wallaggaa Bahaa aanaa kiiramuu ganda haroo keessatti haleellaa raawwatame kana dhiyeessuudhaan manaaf qe'ee irraa buqqaanee jirraa kanneen jedhan keessaa tokko obbo Oromoo Fayyisaa akkanatti waan uumame jedhan naaf ibsan. Humnoonni amaaraa hidhatanii humna leenjiin gandoolee kan akka haroo dhisaaleen shafee guddinaa analistuu somboo baaboo haroo dhisaaleen keessaa namoota dadhaboo ijaarsolii gurguddoo namoota baay'ee mana keessatti kan isaan bitanii kanaaf humni mootummaas birmatee baasu hin dandeenye manni kun qe'ee qabeenya isaa dhabee mana isaa dhabee mana baay'ee gubatee yoo xiqqaatee. Abbaa warraa 20 olitu bakka isaa ta'ee magaalaa kiiramuu keessa jiraata. Isin namoonni kun naannoo amaaraarraa dhufuusaa akkamiin adda baafattani? Waraana sinnaan jettan kun. Humna leenjiidha maqaa faannoo jira humna leenjiidha humna hidhateedha waraanichi waraana qonnaan bulaan fakkaatu. Abbreenii meeshaa gurguddaa dhufaatu. Jiraataa kabiroo an haasofsiise immoo obbo Mul'ataa Waaqjiraa jedhamu. Iddoo kanatti wanti ta'aa jiru gaafa sanbata guddaadha jennu guyyaa dilbataa sana gaafas jalqabe gaafa sanaa kan isaan gara nama 20 ta'u manatti dhaqaan bakkeetti ajjeesanii guyyaa sana dabalatee qabeenyaa biyya sana keessa jiru mana namaa keessa jiru cabsanii guuranii jira makiinaatiin fe'atanii gara gabiitti guuranii deemanii dafnoos akkasumatti dabalanii gaafa ayyaanaaf roobii keessa immoo mootummaa mul'ise. Warraa mana keessatti bu'ee walakkaa bakkeetti bareetti nyaatame bara nama saddeetii immoo booda tokkotti naqanii isaanuma ta'uu waale mootummaan kun ni jira waraanni isaa ni jira ofiisaas immoo biyya bishaayyadee ni jira qaama nageenyaa hundumaa ni qaba. Kan hundumuu ta'eetu jiru deeggarsa uummata kanaaf hin goone. Eenyummaa namoota dhufanii nama ajjeesan naan jettan kanaa eenyu akka isaan ta'an adda baafattaniittu. Alaabaa miliikii saduraa sana qabatanii adeemu baay'een isaanii kan leenjanii bakkee biraatti leenjanii dhufanidha. Baay'ee isaanii immoo kan mootummaan kun milishaadha jedhee filatee leenjisee aanaatti hidhachiisee meeshaa sichaa haaraa qopheessee itti laatee rasaasa guutee hidhachiisee gadi-gadhiisedha jechuudha. Maaltu mul'ata amma naannoo keessanii? Gara magaalaa kiiramutti baqataa jira uummanni. Inni kaanii gara biyya biraa gara aanaa godina biraa muruutti baqataa inni gara gibbaatti baqataa gara fira qabutti baqatee biyya onee jechuudha akkasumas lafti lafatti hafee oomishni oomishame bakkeetti hafee bineensi fitee aanaa kana keessaa gara walakkaa aanaa kanaa kan ta'utu gadhiisera. Warri hidhatanii namoota nama ajjeesu jettan kun amma ganda keessan keessa jiru? Mana gubaa jiru magaalaa sana gubaa jiru qabeenyaa barbadeessaa jiru ammayyuu ganda magaalaa haaroo sana. Amma baqannee magaalaa kiiramutti lammee namni nus baqannee laga jirra magaalaa akkatti lammee lammee rakkannee jirra manummoo. Mootummaan humna homaa waan erge hin qabu humni dhufeeraa ta'e haala isaa tasgabbeessa. Humni aanaarra taa'ee ilaala humni aanaarra taa'u suni gummedee macallisee mataa'ee ilaala malee waa takka gadi ba'ee maal taate maatu ta'aa jiraa jedhee saba kana lamaan gidduu galee waan ilaalee waan to'atu hin qabu waa tokkollee. Miseensota maatii kootii nama 9 duraa ajjeefame kan naan jedhan immoo Yuunaayitid Isteetsi kutaa Pensilveeniyaa jiraattuu magaalaa Laankaastar ka ta'an aadde badhaadhee qana'iiti waan uumame jedhan akkasiin naaf ibsan. Gadda guddaatu uumame maatii keenya keessatti wanta nuti yaadne nam tokko lama miti maatii baay'eetu maatii guutuutu nu jalaa dhume. Miseensa maatii keessanii keessaa eenyufaati ka du'e? Miseensa maatii koo keessaa adaadaa koo bakkunee baay'annee kan jedhamtu abbaa manaa ishee kibriti simaa kan jedhamu ijoollota ishee lamaanii ayyaantu yookaan araaree kan jedhamtu nagaraa kan jedhamutu du'e. Itti fufee obboleessi kibriti olaanii simaa kan jedhamu ijoolleesaa fi. Haadha manaasaa qabatee manuma tokko turan haadha manaasaaf ijoolleesaa man tokko kan turan nam 9 turan waliin. Yoomi kun kan uumame sinatti amitti dhageessan? Oktoobarii teenii
aka asupri kanan beku. Uya fudrajur. Eye, gak sasana agenye, kante e, dalgala jatani, garu uya sanandura, maki koduka odisa turani, silki awajin odisa turani, kabakatani, manake sejurani aka, hali ala, hala suka nisarani, tuksina karagamu, maki koduka utuma odisani, kan hali kuni rawatani, isani, silki wasuta ajra boda desnes ni gawala jatani rati chukani, achumani desani argachundan dini, dua sani agenye chula. Mana sani ke satimo alatimo e salafisani tiduan? Mana sani ke sati. Ewti sinitime? Esun tiko kanachi juru jura, inisi gara magala tira mukti wakati jura garu, kan achi juru jura ture sasi sanasi, ini isatu dibilbilebes kisini mati kenya akasani mantokosi umani chula. Hogganaan biiroo kominikeeshinii Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa deebii gama mootummaa kennaniin walitti bu'iinsi sun ka jalqabame ennaa gareen ooniif shanee jedhamu jiraattota ajjeesetti jedhanii finxaaleeyyiin amaaraa bosona jiranillee namoota ajjeesaniiru jedhu jaallannee to'asofsiise. Naannoo sanatti humni shanee hidhatee socho'uraa humni kun namoota nagaarratti haleellaa raawwatee humni shororkeessaa kun bu'aa siyaasaa argachuudhaaf socho'uudha. Humna kanatu jalqaba namoota irratti ajjechaa raawwatee sana hordofee finxaaleeyyiin naannoodhuma sana jiraatan bifa shiftaadhaan socho'an immoo akkasuma haleellaa raawwataniin namni 15 lubbuun darbuu danda'eera jechaadha. Namoonni 15 lubbuun darbe jettan kun Oromoota moo kan saba Amaaraati? Lammanuu keessaa naannoo sana sabaaf sablammootatu jiraata. Shaneenis Oromoo kanaan dura ajjeesaa ture. Waggaattoon sadan darban qeerraa buqqisaa ajjeesaa saamaa humna badii PPLF wajjin hidhata qabu Oromoo hiraarsaa turedha. Kan saba addaan fo'ee ajjeesitoon ta'in siviiliyaanii irratti haleellaa raawwatee bu'aa siyaasaa argatee attenshinii argachuudhaaf jira jedhee of mul'isuudhaaf humna socho'u waan ta'eef humni kun haleellaa raawwatee jechaadha. Gama sanaanis immoo naannoodhuma sana shiftaan socho'u jira. Shiftaan kunis akkasuma uummata nagaarratti haleellaa raawwatanii uummata uumaa keessan jirre jireenya isaanii gaggeessan irratti humnoonni kun lama ta'anii Oromoo fi Amaara walitti buusanii walfitiinsa uumuudhaaf waan godhan waan ta'eef Oromoonis kan du'e Amaarri dheera jechaadha. Lammanuma ajjeefama. Lakkoofsaan addan ba'a? Lakkoofsaan addan ba'ee kan ajjeefame achi keessaa Oromoon 11 Amaarri 4. Finxaaleeyyii fi shiftaa jettanii kaastaniittuu isaan kun mootummaa biratti? Finxaaleeyyii Amaaraa fi achi keessaa socho'an akkuma keessa jiranii fi humna shaneeti. Isaaniitu kan raawwate. Finxaaleeyyiin kun diidaa dhufammoo achuma jiraatu? Achuma jiraata. Finxaaleeyyiin kunis achuma jiraata. Achuma warra shaffatee jechaadha. Naannoo Amaaraa irraa kan dhufeen jiru akkuma isin jire naannoo sana sabaaf sablammiin afaan adda addaa dubbatan baay'ee jira. Warruma sanatu achi shaffate malee qaamni hidhatee naannoo biraadhaa dhufee hin jiru dhufuus hin danda'u karaan itti dhufas hin jiru. Kaayyoon isaanii maa hin jettanii yaaddu? Kaayyoon isaanii Oromoo fi Amaara walitti buusuudha. Finxaaleeyyiin lamman kun iyyuu tokko isa tokkoof galtee ta'a jechaadha. Gochi isa tokkoof galtee ta'a waan ta'eef waliin jireenya hawaasaa booressanii nagaaf tasgabbii dhabamsiisuudha malee kaayyoo biraan qaban. Naannoo Giddaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessa irra deddeebi'een dhaga'ama walitti bu'iinsi iddoo sana akka jiru akkamitti aga har'aatti furamuu dadhabe? Walitti bu'iinsi kun humni shanee bosona keessa olii gaddee waan nyaatu na dhabu gadi ba'eetu saama jechaadha. Kanuma walitti bu'iinsa naannoo sanatti uumamu. Hin saamaa, hin buqqisaa, kaayyoo biraan qabu, kaayyoonsa badiidha waan ta'eef darbee waan akka kanaan uuma jechaadha. Yeroo ammaatti egaa sababii walitti bu'iinsa kanaan manaaf jireenya qe'ee irraa kan godaanan jiru jedhama waa'ee kanaa waajirri keessan quba qabaa? Walitti bu'iinsa kaleessaa fi dheengadda uumame sanaan abbaan warraa 1967 qeerraa buqqaanii jiru sana deebisanii dhaabuudhaaf hojiiwwan hojjetamaa jira. Sana qofa miti humnoota kana keessatti badii uuman immoo tarkaanfiin irratti fudhatamaa jira. Warri godaanee kun Oromoos Amaaras jechuu? Naannoon sun sabaaf sablammii jira.
Yero amma walitti buyinsi kun sadarkaa maalirra jiru? Amma tasgabbaa irra humni keenyumni nageenyaa seenee tasgabbii irra jira. Hoogganaa biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa akkasumas jaallannee dhangalateeffadha hordoftoota keenya dhimma kanarratti mootummaas ta'e qaama kabiroorraa odeeffannoo dabalataa yoo arganne kan dhiyeessinu ta'a. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagaleen Ameerikaa sagantaan Afaan Oromoo galgala keessaa.